hattuu nan nyaadhaatti nyaatamte kana laalame amma namicha kana harkaa shaantaa buttee jirti namichi hee shaantaa keessa homtuun jiru shaantaa keessa maal fudhachuu eddaa shaantaa keessa homtuun jiru dhaabbadhu jennaan maal jedhee shaantaa keessa waan jiru jedhee ofirraa fuudhee maal jetta shaantaa keessa waan jiru jedhee shaantaa banee yoo laalu akkuma inni jedhee shaantaa keessa homtuun jiru jechuudha dhugumatti shaantaa keessa homaan jiru jennaan dhaabbadhu jedhee dhufee shaantaa keessa waan jiru siin jedheen jira amma mobaayila kana fudhadhu mobaayila kanatu si fayyada waa hundayyuu ni hojjetaa jennaan haayya jedhee laalee mobaayilii naa kenniteef galatoomii ati bareedaa namaati galatoomii mobaayila naa kennuu geetiif jennaan fudhadhu maa rakkoo takka illee hin qabu mobaayilii siif hojjeta malee borsaa womaa takka illee sin fayyadu jedheeni kalas galatoomii jedheeni bakka akkasitti mobaayila irraa fudhatee hattuudhaa beekadhaa jennaan fudhadhu bakka jedheesi akkasittiin wal biraa deemuu jiranii borsaallee akkanumatti qabatee dhugaa borsaan eega keessa homaan jiraanne jennaan kenne bakka jedhee borsaan duwwaadha jedhee mobaayila fudhateedha jechuudha hammaattuudha beekaan eegasii mobaayila laale borsaa keessatti kiisii mobaayilii argee dhaabbadhu jedheeti deebi'ee bari mobaayilii kabarii isaan fudhanne yookaan ka duubaan itti godhan sana hin fudhannee fudhadhu mobaayila keetti godhadhu sitti fayyadamii ni irraanfattee mobaayila fudhattee kabarii jedheeni nan galatoomii ati nama bareedaadha galatoominaaf jiraadhu meerre chaarjeriin irfoonii waan adda addaan qabuure jedhee gaafannaan sun hin jiru hamma narkan jiru hoodhu maallaqa fudhadhu dhaqii chaarjeriis waan barbaadde suuqiidhaatti bitadhu jedhee hattuutti kennaa jira beekadhaa akkana godhee boodarra nyaachuuf deema haga dhumaa daawwadhaa viidiyoo galatoomii ati nama bareedaadha amma deemee chaarjerii illetti bitadhaa jedhee akkasittiin bakka yeroo kana amma matoora akkan dalagne waan ta'e godhee jira jechuudha eegasii borsaan duwwaadhaaf inni deemigaa jedheeni amma deemee jechuudha mobaayilaa fudhatee qarshii chaarjeriitti bitatullee jechuudha yoo takka deemee karaa ga'u matooriin harkaa dhaabbatee matoorri gaaza fixee natti fakkaata yeroo kana maal gochuun qaba jedhee ammaanuu maallaqan qabu namicha kana deebi'ee namicha kana ammallee irraa waa fudhadhu maallaqanii kenna namichi kun gowwaadha jedhee namicha itti deebi'uuf deemaa jechuudha itti deebi'ee eegaa waan jedhuun ammallee gara isaa deebi'aa jira amma itti dhufee kunoo matoorri naa deemuu didee gaaza na jalaa fixe jedhee itti mataa jira maal taate jedheeni kunoo bakka akkasitti kunoo hin qabu botroolan qabu deemuu hin dandeenye kunoo matooriin na didee jedheeni amma itti haasa'utti jira akka inni ammallee maallaqa kennuuf barbaade jechuudha abshira anatu sii jira waa takka illee akkatiin hin dhiphatin anatu sii jira jedheeti waan rakkoon hin jirtuuti abshiri jedheeti amma akkasitti tasgabbeesse hoodhu maallaqa kanaan fudhu deemii gaazalleetti guuttadhu deemii ofirraa fataa jedhaaniidha jechuudha dhumarra nyaachuuf deemaa eegaa hatuutti hatame jechuun dhugumaan isa kana eegaa amma galatoomi jedhee ammallee bakka maallaqa irraa fudhatee mobaayila fudhatee waan botroolaan guutatullee fudhatee amma deemaa jira amma yoo deemu eegalu botroola isaa guutatee ka'ee matoorri dhaabbatee jechuudha silaani beeka waatti godhee jira matoora kun dhaabbate matoorri maal ta'e jedheen na jalaa dhaabbate jedheen maas jalaa ta'e jedhee amma walitti haasaa jiranii kunoo diizelallee guuteen jira waan ta'eef hin beeku gaa dhaabbatee jira jennaan maal rakkoon isaa jedhee amma sii ilaalaati amma ati gadi buutaa mee yeroo takka warri waa sirreessanii jiranii makaanikiin eessarratti sii dawwalaa mee yeroo takka ati gadi bu'iitii ilaalee dawwalee makaanika siyaasa hojsiisaa jedheetuma matoora irratti ol deebi'a yeroo kana matoora yaalii godhee inni ni beeka waan godhee jiru jechuudha matoora akkan dalanne godhee jira amma yaalee bakka matoorri kan kee didee jira bakka dirqama warra waa sirreessu si waamuun dirqama siif dawwalaa bilbilas kenni jedheen bilbila maalitti kenna reennaa kenni yeroo takka dawwalee tanii jalatti siyaasa hojsiisee dhufanii siyaasa sirreessanuu jedheeni amma bilbilli gaafa isaa ta'eera waan ta'eef akka ittiin kennu akka laayyootti jechuudha amma giddumaan itti kennee jira sii dawwala jedhee amma warra makaanikiitti dawwalee amma kun matoora akkasii nama akkanaa wayii akkasitti irraa dhaabbatee akka sirreessitaniif barbaadee rakkoo akkanaa jedheetiin itti haasa'u jira jechuudha. Siistematti nama matoora kan harkaa fudhatee meeshaalee fudhatee badu barbaade jedhe akka waan achiitti mameetti waan sila ofii balleesse sirreessu eegalee amma gam tokkoon sirreesse ammallee maaltu bade jedhee sobee haasaa jira garaan illee sirreessee waan sila balleessee jira cufee jedhee banee jira jechuudha waan jiru hundayyuu sirreessee tottolchee jira jechuudha akka waan warri makaanikaa sirreessi yookaan akkana godhi jedhaniitti jechuudha waan dura wala ofii balleesse deebisee sirreessaa jira jechuudha matoora kan harkaa fudhatee deemuuf deemaa beekaa amma haala kanaan amma achi deemee ati cunqursii duuba goriiti inni sirraata haala kanaan jedhani ati dhiibi borsaallee natti kenni jedhee meeshaa hunda harkaa fudhatee ati dhiibi jedhee mobaayila isaallee harkaa fudhatee jira beekaa yoo inni duubaan dhiibee jedhu matoorri siraa sirraatee jira waan ta'eef amma eegaa waan godhuu deemu matoora isaa gaafatee harkaa bahee shatti jedhe maal aboo maal fidi matoora maana jalaa fuutee deemta jennaan aggara galeetuma harkaa bahee shatti jedhee jechuudha haala kanaan itti kennee dhumarra waan hundarraa sassaabbatee akkasitti irraa kutee jechuudha. Qarri qara muru jedha Oromoo yeroo sasoo yeroo mammaakuu akka kanatti namichi kun nyaatamee jechuudha waa isaa fudhachuutti mobaayila isaa fudhachuutti matoora isaa dhabee jechuudha haala kanaan nyaatamee jira jechuudha.